الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. إخوة الإسلام والإيمان، hordoftoota barakaa، Rabbiin kiyya isinirraa haa jaallatu. Khayrii gurguddaadhaan Rabbi isin haa qanansiisu. Bakka jirtanitti nagaan, jaalalli Rabbii, araaramni isaa, rizqiin bareedduun, aafiyaan gaariin, furmaanni khayriidha, rakkoo keessaniif furmaanni, dhiphina keessaniif bal'inni, dhabiisa keessaniif qabeenyi, yaada keessaniif gammachuun bakka jirtanitti isin biraa haa jiraatu. Hordoftoota keenya khayrii, hawaasa barakaa kataatan, bakkuma jirtanitti barakaa isaatiin isin bira haa dhaabbatu Rabbiin kiyya jedha. Akkasuma darsii keenya maqaa Rabbiitirraa haasa'uu jirru kana, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maqaa babbareedaa inni qabu kanaan isa kadhatanii, haffazanii, katabatanii, bilcheeffatanii isa kadhatan, yaqiinaan kadhannaan, wallaah Rabbiin harkarra sii kaa'a waan ati barbaadde. Yoo Rabbii kan keetti zannii tolfatte, zanniin kan kee sun tolli, yaanni kan kee bareedaan sun qooda guddaadhaan sii deebi'a. وهو الذي قال سبحانه وعظم سلطانه، ربين كينيا سبحانه وتعالى أكما ندبتت مال جدي: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما يشاء. أني قرتني أكا قربتشكي يتنا فئة تهاف وما فئة نتها فئة توجد ربي وما خيري تاتي أتاتو ملي. أرجتني مي ربي أكنا نونجد أجرو مالو ما برا ركنا مي سمار ركينا ما دفاعو هندن دو جت ركينا ما تلفون دندو. كناف ربين كينيا أرجتني المؤمن والمصدق للرسل جنة دبني دبرسني جتشو ربين سبحانه وتعالى وان إسان قننسيسو كيستي جتشو ربين سبحانه وتعالى المنان. akkasuma gartee akka malee gartanii kenna isaa badlisaan badhaasaan، بعظيم الإنعام، badhaasa gartanii gurguddaadhaan kan nama qanansiisu، ووافر الإحسان على خلقه، tola oolaa bal'aa guddaa kata'e Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. الطيب jedhan ammallee maqaan isaa, maqaa gartanii inni kun bareedaadha Rabbiin keenya. الطيب الطاهر والسالم من كل عيب ونقص jedhan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka gartanii ni'maa isaatii fi qananii isaa namatti ooluun wanni sarra bareedaa inuman jirre. Yaa obboleeyyan, meeqa qalbiin nu gubattee qalbii nu qabbaneesse? Meeqa gartanii ruuhiin nama bobaatee aara nama galfachiise? Meeqa gartanii jismiin namaa rifatee rifaatuu irraa gammachuutti namaa qayyara Rabbiin? Subhaanallah, subhaanahu wa azuma sulxaanuh. Rabbiin keenya akkas jechuu. Kanaaf agartee Rabbiin amri isaa keessatti jechuu وهو الطيب الذي لا يقبل إلا طيبا، ربي bareeda waan gaarii bareedduu halaalaa qulqulluu malee waan qashinaa fi wasakha hin taqabbalu Rabbiin namarraa jechuu. Haraama hojjetanii sadaqachuu, badii hojjetanii gartanii araarama isaan ittiin barbaada jedhanii horii badii hojjetaniin sadaqachuun, horii haraamaa sana beekaa nyaachuun abadan inuman taane jechuu. Rabbiin agartanii jismii halaala nyaatee qulqulluu margerraa gartee arraba bareedduu tanarraa du'aa taqabbala. Jismii gartee yoo isaa sujuuddu, yoo isaa soomtee beeloytu, silaaleeti halaalaan margite, halaalaan argite, ibaadaa isaallee halaala hojjattee, halaala nyaattee ergite. Kanaafuu Rabbiin kan kee si taqabbala jechuu. وهو المتقبل الكريم، Rabbiin isatu gartee taqabbala akkaan gaarii ta'e jechuu. Rabbi akkanaa kana biraa deemanii wanni barbaadan hin jiru. وهو كثير الخير، Rabbiin guddaan ka khayriin isaa hedduuti jechuu. الشافي، ka fayyisaa taate, jismiidhaa fi qalbiillee ka fayyisu jechuu، من أمراضها الظاهرة والباطنة، dhukkuba sii zaahiraatii fi dhukkuba baaxinaarra ka nama fayyisu Rabbuma guddaadha jechuu. الذي إذا مرضت يشفيني، ka yeroo dhukkubsadhe na fayyisu Rabbii kiyya sana jedhe Nabiyullah Ibraahim. إذن وليس في يد العباد، harka garboottanii keessa hin jiru gartee aafiyaan. Dawaatu harka garboottanii keessa jira malee dawaa saniin fayyuun harka Rabbii keessa jira. Kanaaf shari'aan dawaa barbaaddadha, laakiin dawaa santu na fayyisen jedhina. Rabbii koo dawaa kanaan na fayyisi jedha. Rabbi irratti gartee tadarru'a ta'a, tawassula itti taha. Dawaa sababaa namaa taatu fudhadha, fayyisaan ammoo Rabbii guddaa. وهو الشافي والكافي jedhan، الذي يكفي العباد، أليس الله بكاف عبده jedha bar. An garboota kootiif gahaa mitii bar jedha Rabbiin. Gahaadha jechuudha. بمعنى والله حقيقة Rabbiin gahaa keenya. Inni gahaa keenya ta'uuf arra geenye bar. Ee wallah, kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala argitanii dhukkubsaa fayyisaan isa wanni jedhamuuf Rabbii guddaadha jechuu. Namni dawaatti amanuu miti, dawaa fudhatee sababa Rabbitti amanuudha jechuu. Ati barrii dhadhoofta, kasi jalaa banu Rabbi jechuu. Ati waan liqimsitaa, ka dawaa godhee lafa sii kaa'u isa jechuu. Kanaaf ma anzala Allahu da'an, Rabbiin dhukkuba tokkollee hin buufne, buusee hoo illaa anzala ma'ahu shifaa'an, aw kamaa qaala sallallahu alaihi wasallam, alimahu man alimah wa jahilahu man jahila. Abbaan agartanii asbaaba fudhachuu didee wallaale giroosaati malee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa buuseera dawaa hundaa, dhukkuba hundaafuu dawaa hunda buusee jira. Kanaaf gaafachuu fi hubachuun barbaachisaa ta'uu argisiisa jechuu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkasuma alhafiidhu tiksaadha jechuu. Rabbiin yasuunu cibaadahu almu'miniina wa acmaalahum bifadlihi wa yarcaahum wa yaxfadu almakhluuqaata kullahaa biqudratihi min kulli maa yusii'uhum wa yukrihuhum. Waan isaan jibbisiisu, waan isaan rifachiisu hundarraa ka tiksu Rabbii guddaadha. Balaa isaanitti dhufu hundarraa ka tiksu Rabbii guddaadha. Hojii ati hojjattee itti kennatte, xaa'aa Rabbii kan kee gooteef, kasii tiksee guyyaa qiyaamaa jazaa kan kee gartee aakhiraatti sii kenne. Faman yacmal mithqaala dharratin khayran yarahu ja Rabbiin. Allahu akbar, wama takka illee gartee isa biratti hin baddu jechuu. Walwakiilu, Rabbiin kan kee bar isatu wakiila jedha. Subhaanallah, waan agartanii isa irratti hirkate hundaafu gayaadha jedha Rabbiin. Watawallaahum khalqan watadbiiran, ka agartee isaanii moohee agartee harkaa isaan qabu je, haala gartee uumuutii fi haala jiruu isaanii karoorsuu keessatti. Fahuwa almutawakkalu bikhalqihi, Rabbii sani ka gartee wakkalamee jiru khalqii isaatiif, iijaadan wa imdaada, argamsiisuu keessattis, itti fufee ni'maa isaa itti bal'isuu keessattis. Wahuwa wakiilu lmu'miniin, kanaaf agartee mu'minootaa wakiila ta'ee, alladhiina fawwaduu ilayhi al-amr, ka agartanii amrii isaanii isumatti deebisanii, qabla sa'yihim wasta'aanuu bihi haala kasbihim, utuu gartanii hin deemne amrii isaanii isarra kaa'atanii, eega deemanii immoo asbaabanaaf guutaa isatti amananii. Kanaaf agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan jaallatee wakiila gartee isaanii ta'eefi. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين, yoo dhuguma mu'mina taatan Rabbii keessan irratti hirkadhaa, Rabbii keessan irratti jabaadhaa nuun jedhe. Rabbiin keenya hirkoo nuu ta'ee nutti himuu jira jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf agartanii yahmaduhu lmu'minuuna, mu'minoonni gartanii isa faarsaniiti shukriidhaan, ba'da tawfiiqihim, eega isaan waffaqee kahee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa argitanii, waraduu bilmaqsuumi, waan agartee Rabbi katabeef jaallatanii argitanii, ba'da ibtilaa'ihim, eega mokkoraman booda jechuu. Maaliifi namni gariin agartee yoo iimaanni guutuun jiraate mokkoroo isa mokkorame itti gammada, fitnaa isatti buute itti gammada, li'annahu yacrifu alhaqiiqa, mokkoroo kana ma'anaa isii beeka, darajaa ibaadaadhaan hin dhaqqabamne mokkoroo irratti sabbaruudhaaf jaallachuudhaan argitanii Rabbiin ol si baasa jechuu. Maaliif salaata nama danuu salaatuu jira, sooma nama miliyoonaa wajjin salaatuu jirta, sadaqaa nama si caala saddaqatu jira, laakiin gaafa balaan dhufte dhiirti sabbartee ciniinnattee radiitu billaahi rabbaa wa bilislaami diinaa jettee Rabbii ofii gammaddu, Rabbii ofiitti jaallattu, utuu afaan hadhaahu alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedha. Ni'imaa gartanii Rabbi isaa ta'e kana ka jazaa isii kana, shukrii isii kana galata deebi'uuf Rabbiin. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa obsaa ana malee nam tokko hin beeku jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Innamaa yuwaffa assaabiruuna ajrahum bigayri hisaab. Warra gartee akkasii sana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. akkana jedha bar Rabbiin keenya. Gammachiisii warra sabrii, warra obsaanaa gammachiisi je, ka yeroo balaan isaan tuqxe utuu afaaniin hin badin, osoo qalbiin hin hammaatin maal jedhan qofa? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Duraanuu nutuu kan isaati, ammallee gartee isumatti deebinaa, galata isa biraa eegganna jedhanii warra Rabbii isaaniitti deebi'an sana je. Kanaaf Rabbiin gartee waa sadi afuriini isaan faarsee, isaan qanansiise, isaan badhaasee maal je'een agartee? Maal inni sun? Ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika humul muhtaduun. Bal isaan sun egaa nagaaf rahmatan irraa haqa godhatanii jedha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Warri karaa kiyya qajeelee haqa irratti gad dhaabbatellee isaan sana jedha Rabbiin guddaan. Qajeelummina haqiiqaa isaan sanaa fi Rabbiin ballama seene jechuudha subhaana. Idan Rabbiin keenya Rabbii akkanaati. Egaa Rabbii keenya kana akkami beeyneeti? Wahuwa alkhallaaqu, Rabbiin keenya gartanii akka malee gartanii waa uumaa uumaa gartanii nama Rabbii akkaan uumaa guddisee aynata inni waan inni khalaqee kana yoo laaltan mi'a waa biraa isiniin hin jedhu, waan lafaa silaa agartanii waan samaa'ii sichi arguu jiraattanii yawmal qiyaama, mee waan bahra keessaa laala, uumaa bahraa kana laala. Unzuruu ilaa ajaa'ibi albahr bimaa akhfa Allahu tabaaraka wa ta'aalaa fi baxnihi. Bahrii kana keessa waan Rabbi dhoyse, hayawaana bahrii keessa jiru kana ka warri isatti hin amanin baasee nu agarsiisaa jiru kana, mee umuura gartanii bahrii kana mee keessa gallixaa laala. Argitee qurxummii ibidda baatee deemu jira bar, qurxummii ibiddaan lolu jira bar, ka nam tokko yoo itti dhihaate shak goonan ibidda si facaasu. Ofii bishaan keessa jira, ofii bishaan baata, ofii lubbuu qaba, ofii ibiddatu jismii isaati. Mee maal jetta jecha kana hunda? Wallaahi ijaan Rabbi nu agarsiise bar. Allahu akbar kabiira. Way Rabbii keenya, anta alkhallaaqu alaliim. Akkitti inni waa khalaqu, akkinni itti illee tolchee beekumsaan khalaqu waan nama ajaa'ibeen dhiifne. Kanaaf maqaa isaa akkanaa kanaan argitee Rabbii kan kee kadhadhu jedhan abbo. Allahu akbar. Rabbii keenya lam yazal yakhluqu wala yazaalu ala hadha alwasfi alcaziimi hattaa tantahi dunyaa jedhan. Kuno haga duniyaan dhaabbattutti, haga amriin agartee hisaabaa jalqabdutti Rabbiin keenya kalaquu irraan deemnee jedhan. Qananii akkanaatiin garboottan isaa qanansiise jedhan. Kanaaf Rabbiin keenya alkhaaliqu almubdicu lijamii'i alkhalaa'iqi ala gayri mithaalin saabiqii jedhan. Waan uumaa ensii takka argamtee hin beeyneeni Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala khalqii gartanii uumaa ajaa'ibaa ajaa'ibaa lafa kaa'ee jira jechuu. Khaaliqallee khallaaqillee jechuu. Khaaliqni khallaqaadha, alkhallaaqu ka akkaan khalqii kana heddummeessu jechuu. Idan yoo khallaqe hoo akkanuma dhiisaa? Argitanii wahuwa almusawwiru, ka tolchee garte qurxummii yoo laalte akka qurxummiitti bareetti, allaattii yoo laalte akka allaattiitti sitti tolti, horii yoo laalte akka horiitti sitti toltii bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. ها سبحان الله. Ganama yoo ooftan, galgala yoo gartanii galfattan akkam isinitti bareeddi argitee, hiina turiixuuna wahiina. Allahu akbar bar. Ajaa'ibuma dubbata Rabbiin kun. Quraanni kun nu bira taa'ee ajaa'iba inni qabu utuu silaa gadi xiinxallee laalle mu'jizaa si ajjeesa bar. Yoo agartee allaattii kana laalte, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala argitee waan agartee inni qabee samaa'ii keessaan deemu, xayyaara gartanii tannii taanii meeqaatama baatu akka qilleensa gartanii baallee mukaatti fililililili godhaati gartee, yumsiku samaawaati wal ardi an taqa'a, akkasiin hin kufne ka gartee samaawaatiif ardii qabee dhaabutu Rabbi akkanaa kanatu allaattii illee qilleensa irra qabee, xayyaara illee qilleensa irra qabee deema. Mu'jizaan xayyaaraa kun waan dhumatuu miti. Mee numa laala yaa obboleeyyan kiyya. Kanaaf Rabbiin kun wahuwa albaari'u alladhii awjada kulla shay, waa hunda ka argamsiise sanaa barje, faqaddarahu taqdiira, taqdiira ajaa'ibaa godhee quduraa isaatiin min almakhluuqaati waljamaadaataati, akkuma xayyaara amma dubbanneefa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fa akhrajahaa ila alwujuudi ba'da alcadam, eega dhabamaati Rabbiin gad isii baasee mul'ise. Maali haa taatuufi? Liyakuunuu lanaa cibra, akka inni gartee cibraa nuu ta'uuf. Faactabiruu yaa ulil absaar, yaa warri aqlii qabdan mee xiinxalaa laalaa. Tokkochummaa kiyyatti isin qajeelcha, tawhiida kiyyatti isin qajeelcha, guddina kiyyatti isin qajeelcha, mee hubadhaa laalaa jedhaa bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Alladhii sawwarahu ja'alahu khalqan ajiiban alaa suuratin yucjibuka, Rabbii gartee suuraa bareedaa irratti uume si ajaa'ibsiise jedhe, bimuqtadaa xikmatihi wa luxfihi wa raxmatihi wa cilmihi, beekumsa isaatii fi agartanii akka malee gartee taqniyaa ajaa'ibaa kana lafa kaaye Rabbiin keenya. Wahuwa rabbu bar. Rabbiin kun isa gartee khalqii tajaajilu binicamihi wa yunshi'uhum shay'an fa shay'an, ka suuta suutaan isaan guddisu. Ijoollee sabiyyii dhalatte argite mee biruma taa'e guyyaa guutuu ilaalaa ooli. Yeroo isiin akkana ol dheeratteef akkana ol guddatte argitee beeyta? Argiteen beeytu? Suma bira teessa, itti ulfaannaan haati lafa keesse malee gartee yeroo inni guddatu quban qabdu jechuu. Subhaanallah. Idan Rabbiin kun huwa alladhii yurabbii awliyaa'ah, ka awliyaa isaa gartee akkasi guddise, bimaa yuslihu quluubahum, qalbii isaanii tolchee akkasi gartee ofitti qajeelchee jaallachiise, aara galfachiise, ruuhii isaanii badhaasee isaanii qabbaneesse. Li'annahu Huwa alkhaaliqu almaaliku assayyidu likulli almakhluuqaat. Waan uumaa taate hundaafuu isatu tajaajilaa ture, isatu uumaadha jechuu. Maalirraa argame kun jennaan, min cazamatihi wahuwa alcaziim. Isatu guddaadha bar. Alladhii lahu alcazamatu almutlaqa fi zaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Zaata isaa keessatti, maqaa isaa keessatti, sifaata isaa keessatti. Walidhaalika wajaba ala alkhalqi an yucazzimuuhu wa yubajjiluuhu. Argitanii, Rabbii isa kana guddisuu, akkasuma gartanii amrii isaatii fi nahyii isaa, waan inni ajaje guutuudhaaf, waan inni irraa nu dhowwe irraa dhowwamuudhaan utuu Rabbii kana guddifnee gaariidha, yaa obboleeyyan kiyya. Kanaaf agartee yoo kana guddisuu dhabde, wahuwa alqaahiru siin jedhe bar Rabbiin kan kee bar, alqaahiru wahuwa alqahhaaru, ka agartanii almudhillu cibaadahu walmusta'bidu khalqahu, ka garboottan isaa gartee gabroonfate, ka nama isa didellee cabsee salphise. Waan inni Fir'awnaatti hojjete, waan inni Haamaanitti hojjete, waan inni Abuu Jahlitti hojjete, waan inni Ubayy ibni Khalafitti hojjete gaafadhu taariika, yasduquka, dhugaa sii dubbata taarikni jechu. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wahuwa alghaalibu alladhii khada'at lahu arraqaa'ibu. Wanni gartanii an jabaadha jette hundi ka agartanii harka isaa jala deebite. Quwwaan tokkollee nu dhowwitu hin jirtu, wanni nu dura dhaabbattee dandeessee nu dhaabdu hin jirtu isaan jennaan, qoy gaa, yoo akkana ta'e jedhe, waan funyaanitti gartanii hin urgoofne, hin ajoofne, waan ijatti hin mul'annen isinit gadhiisa, mee gartanii taankiin keessanii fi xayyaarri keessan ha danda'u kottaa ka jedhee aalama ajaa'iba agarsiise, mu'ujizaa isaa, dandeettii isaa. Allahu akbar! Wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Maaltu beeka waraana isaa khaaliqa san malee jechuu. Yoo ati dhaaddannaa gartanii wamanni si barsiiseen isa wallaaltee ofitti gortee of dhaaddattes, waan ittiin dhaaddatamu si garsiisa wallaah. I rabbii farabbii warabbunaa jamii'an lahul mulku wahdahu laa shariika lah. Kanaafuu boqonnaa booda walitti deebinamee akka inni mi'aawuuf, akka inni namatti tolu kana isinitti haa tolu jireenyi gaariin. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.